Maaloon talakkasii argee hin beeku. Gaddarbate ta'ee hin beeknu kan achuma irratti hojjete. Kastii lafa buute malee. Karaa namaa keessaa uummata fakkaatti. Barraatu. Garuu naannoo keenya isaan dhufanii. Karichuma irratti hojii akkamii waan ta'e. Nan dadhabe. Inni madiriire. Inni madiriire. Maal taate? Garuu lafa geettee kuftee? Amma akkas taasifna malee. Karaa lama ta'anii haasawwanis akkasii. Maali jimaa qamoo. Akkasii nama ta'anii haasawaa. Dhugaa isiniin jedha. Lakki wanti naan galle mi'a naafoo. Maaf diriirtee? Afuura malee nama. Qormaata taatiif. Deemsa siin argine? Maal ol si deebi'uufi? Gar malee. Ol si deebi'uufi? Kufaatiin inni kufeen agarre. Amma kan hin jedhu. Maali Asitti naa bilbilamaa jira. Eessa deemuudha? Ijoollee tokko addanaa hiriyyaa koo tokko argadhee tan. Moo aadaa koo? Moo. Oduka. Maali? Nan deebi'a. Maaluma garuu rabbiin kun argee inni numa argaa numa argaa garuu ani intala kana naannoo kanatti argee hin beeku. Na qoruu dhaabaa sirraa nuti. Ani injoo irraa itti waan taate nama baastu. Haa deemuu keessa agartee wanta dhufu. Ani intalatti xiyyeessan dhiisee jira. Maa hiriyyaa xiyyaa. Blookii sii godhadha. Obsi kaa waan akkasii. Kan ammaa hin du'a hin Isuma qabdetti jabaadhati. Dhiisii rakkoon hin. Maali yoo walii yaadne? Anaaf hin yaaddu ati? Yoo walii yaadne. Blookii taate sun. Sitti gala. Proposaalii haaraa. Sitti cufa mala karaa tokko si cuftee naani. Lakki lakki. Suma sitti cufa sitti Kun karaa karaa. Itoo Chaayinaa akkasiidha kun. Egaa Adeemnu gara mana. diina walitti ta'uun keenya nafu. Cabsuu fi bo'aasa. Sigaa ibbee. Gara mi'a. Kee nagaadhaan jiru. Maal otoo hundi kee qonna wal baraa? Ilkaan wal baraa. Namoonni yaadin argate. Nama yaadde malee. Maal jettan irra? Eessa adeemtee farsamu? Ani iddoo hin deemne. Maal atu kaatitu mun harkaa baddi. Osoo intalattii sandaalii fitiin Lakki. Lakki. Maali fuulli kan eegu maaluma argatiin ife? Naan akka waancaa addunyaa akkas akkas fakkaatteen. Maalan sini. Baafanaa baafanaa. Maama ta'e keessa deddeebi'a. Maal taate? Akka jiraniif bakka fuullee. Natti deddeebi'a. Maanni maal jedha? Haayilaayiti Premier League. Premier League. Dubbadhu. Maali qo'ate akkasitti jechisiin nu biraa deemte? Nu biraa deemte lolaaleen kun dhugaa. Dhugaa siin jedha. Maaloo. Ati mamma akkas gufattaa? Mamma akkas gufatta? Maali Waa'ee ishee hin dubbatina. Si. Waa'ee ishee wanta akka akkasii Maali dubbatan. garuu bareedinni akkasii sun intalattiin. Lakki garuu. Deemina ishee agartee? Garuu. Maal uffannaa ishee eegatee maali waan Maal ta'e? Isaa maal sini? Garuu Maali kun sanii miti. Bareedu miti garuu. Intalli moo? Ansa intalaa bareedu. Hin jirtu. Hin dubbatiisan. Hin jirtu. Waanuma ajaa'ibaan godhadhe. Eessa walitti dhufaa jira? Akkasuma fuulli ilkaan na teessitti fakkaata. Maal intalatti wajjin turte moo maal? Eessa deemte? Laali si osoo Atuu jette atuu jette atuu jette. Yoo gote moo? Laali intalatti. Maa inni gaaddoo inni lafa tammati. Atuu jette. Maa ati turte moo? Akkana qabdee turte malee. Isheen yoo ta'e. Laal sitti hoo? Dhiisi mee dubbadhu. Ishee yeroo argadhe moo? Eessa turte garuu? Isa akkasii isa akkasii isi wal beekna gaaddoo. Yoo isa akkasii Maal si godhaa? Maal kuni? Bilbila ishiitii? Jechuun nama bilbila bare malee ishee ta'uu isaa hin beeknu kaa'e. Antaa kun dhageessa. Hin qoosini! Qonnaan! Amma maal Gosa sitti maa? Nana wanta nika. Eessa deemte dhugaa? Intalatti biratti? Mee rukuti. Rukuti. Abaay! Maal Nana wantu nana wantu. Dhuftee ati suma Akeetan dhufe. Mee dhugaa jedhi. Bara. Intalatti biramu. Sanii miti. Gaafa deemte intalatti bira deemte moo eessa deemte? Bilbila fuutee? Hin qoosiin gaa. Maali? Bilbila intalatti biratti bilbila ishiitii? Maali maali akka hin jajjeeba. Maaltu si rakkise masaafaa kana keessa maa dakkitati? Fiddee kun kennitu. Lafa isheen Jechuun dhuftu maal jechuudha? ni beekama lafa isheen dhuftu. Maali ani beeku bilbila. Yoo. Bilbila ishiitii deemte bilbila lakkoofsaa miti. Bilbiluma ishiitii. Bilbiluma ishiitii. Isiyyuu fidee. Nama si takkaatti gaafate laata? Ati. Yaa isii nutti jajjaa'e. Maali jechuun? Bilbila isii Waan jechuun nama daama yoo nutti yoo hin jenne garuu. Wayichuma ishee uffatte sanatti. Ay wayyaa. Nu harkisuu barbaade malee. Deeminu maqaamaa kana. Wanta ajaa'ibaan argadhe dhugaa waaqayyo. Maal bilbila fuudhette amma. Bilbila fudhatte gaa. Maal siin jette gaa? Mee Maal jee. maal ittiin jettee fudhatte nutti himi? Maal ittiin jettee fudhatte? Mee bilbila isii moo? Lakkisaa fituu hin taane. Bilbila yoo barbaade deemnee fudhannu. Wal beekna. Anaan akkamitti akka fudhadhu na beektaati duriyyuu. Arraba jabaachuu jalqabeera mucaan. Akkasii taane. Isii ta'uudhaaf dhiisu yoo adda ba'a. Ani qaba garuu bilbila kiyya kaan irra jira. Anaatu bilbila ishee siif kenna. Maal? Warra akkasatti nu gaafa obboleessa koo maal taate? Dhaggeeffadhu gaa. Nan du'e. Amma maal goona seeti? Dhaggeeffadhu dha. Ati rakkina hin qabu garuu nuti hin tolle. Amma nu hiriyoota keenyani akka hiriyaatti akka obboleessaatti si gorsina. Intala kana dhugaa qosuunis ta'e bareessa. Daaktuutu beeka beektaa. Taatu intalatti hin taatu. Iddoo ishee taatu. Garuu bilbila isiin jechuudha. Dhugaa isiin jedha akka kiin warri diishii wajjanna jedhee akkas akka maxxansaa deema bartee akkasitti ila dhiiraaf Iddoo ila bakka. deemsisan. Lafas bahi waaqatti ol bahi waan barbaadde godhi hin fiddu bilbila. Amma Dhumni isii bilbila 17 miti dhumni isii akkam? Gargar baane jechuudha kanumaan. Maali ati waan Maaltu gargar nu baasa? Wanta inni nutti tole yoo goote. Wayin jaallattanii jaallattanii. Maal qixxeetti jaallannaa ree? Maa inni ati moo waan akkasii dhiisi kaa'e maal taate? Waa sagal. Garuu achidha waan asitti. Maal inni hidhatu maal taatanii? Maal inni? Amma jalqabdee? Eeyyinga. Lakki lakki tuulistee wayyaa malee. Amma maal yaaddisiisa masa keessatti? Amma yoo kaatee bilbilte jarjaraa waan tokko itti fakkaata. Sigalee ree? Okay. Amma yoo jiraata jalqabdee jechuudha. Garuu maal goota? Suuta jettee guyyaa tokko guyyaa lama jettee maal jettaa beektaa? Bilcheessuu jedhama. Bilcheessuu jedhama. Adda duubaan fa'aa karaa isheen baatu karaa isheen ooltu. Si kenneera gama nu waa'ee Kanaaf, isheen kanaaf. Inni beeka si kenneera. Haa ta'u buleessa keenya ni? Obboleessa keessa. Kanaaf obboleessa. Sangafa. Alaa akka gootu. Amma ati gochuu qabdu jechuudha. Waan sitti gochuu. Dhaggeeffadhu maal taateeti? Anuu diriirfadheen jira. Diriirfadheen ta'a. Diriirfadhu. Diriirfadheen ta'a. Diriirfadheen ta'a jedhan. Maali? Maal taatanii? Dhugaatii maal sirriitti nam'ee? Na arsite laa. Maal si godhe maal? An si gorsa amma. Laal si gorsa. Laal dhugaa si jedha. Abbaan kee Laal gammee waa sitti himu? abbaan kee maal jedhee na gorsa beektaa? Bilbila dubartii jedha. Siim irratti seeviin godhina. Vaayirasii attaak. Ingiliffa beektaa? Maayilee dubara. Ee dhugaa dhaqee counter attack. Fakkeenyaaf Discount godhe yeroo matas. Discount. Discount. Dhugaa si jedha. Kanaafuu Qorracha maal ta'e? Qorranni xaaliyaan geggeeffame. Kanaafuu bilbila dubartiidhaan akkas hin baay'isin. Hin baay'isin bilbila dubartii. Hin baay'isin jechuudha. Maal gochaa jirta? Footoo maal kaasta? Bilbila goota akkasumatti akkasitti ammaddee taa'umaa fedhee. Maal na dhiphistu? Maal maal na dhiphistu sini? Ati bilbila kana hojjechiise naan diddeemti? Maal dhiphistu maal yoon mana seemaa hin Amma sadii wanta biraa dhiisiti. Maqaa ishee biraa. Maqaa ishee. Maqaa ishee. Maaluma isinii godha. Si eenyutti wal barte garuu maqaa kan keeti. Maqaa ishee. Diima. Bishaan taatee dibatee daran daran daran. Weelaa sirba. Weelaa sirba. Ani kana malee jireenya hin qabu. Sii galee? Si. Sigitaa. Amantaa sigitaa. Ono. Anaan dan isiina. Hiriyaa bara kana in ulfaata. Dhiirris durbis hiriyaa akkasiidha jechuun in ulfaata. Akkasii. Waa'ee durbaa, yaa durbaa, yaa durbaa, yaa durbaa. Durbaa si durbaan bowwaa jedhamu. Maasa jedhanii immoo warri faranjii immoo maal jedhu beektaa? Kiyya taliilee taliilee bishaan taliilee. Akkas godhame mana bicaatiin nama beeraa. Maaloo maaloo ana akkamitti akkana sitti himuu hin danda'u. Maal anis xinnaa yaadattee? Maalan godha? Deebi deebi hin dhufin hin dhufin. Galeen qarshii 300,000 galee jira. 300,000. Maali 300,000 moo baay'ee nama hore? Taliilee taliilee jedhee maqaa ishii duratti? Yoo. Taliilee taliilee. Ani garuu intala sana jechuudha. Taa'amta duratti yoo? Taliidha. Garuu na shakkeen ishee mana jedhee shakkeen. Maal jettee? Isinii maali gari? Si. Kanumtuu natti dhuufetee walaale bilbila kana irratti na gossaa jira malee. Taliilee! Maal bilbila si kam? Kennu jedhee bilbila si? Cufaadha? Cufa cufa chaarjii cufi. Chaarjii mati. Si. Kanaaf kanaaf malee kaa'ee immoo. Kaa'ee immoo chaarjii chaarjii dhugaa. Taliilee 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 si. Si kennee gossee? Maal bilbiloo? Taliilee. Gamme. Taliilee kiiboordii akkanatti. Gamme. Gamme. Kottu mee waan akkamii maal? Maal immoo? Waan akkamii kottu? Taliilee malee si biraan dhufu. Maaloo maal maal rakkatti? Maaloo dafmi. Ayi. Wanti na. Yaa nama yaa nama yaa nama chaarjii bira jettee godhas fudhatte bukoon kun. Duraa otoo hin jedhamani. Badee waaqayyoo badee waaqayyoo har'a har'a ogaa wal arganne. Tasumallee nan nyaattu nan nyaattu. Wal arganne wal arganne wal arganne. Elaa kaa chaarjii keenya cufeera. Kallattiidhaan gara telegiraamiidha dubbiin. Maal lattuu telegiraamii qabdu kun? Maali tuni gadhee? Daliila. Dabbasaa bishaan naafus. Wayyoo wayyoo xurii mataa isaa keessaa beesuu agartee. Maali? Laal. Seenee asii dhiittee intalli kun ilaata. Eessa deemuuf taate? Maal jettan ijoo? Eessa deemuuf taate? Dhigaatti. Maal? Eessan deemattaniitu? Maali garuu dabbasaan kan kee? Maal ta'e? Ati dabbasama kana qabattee amma intalattii isaanii bilbila irraa fuutee. Waan intala kanaatu dhiiste gayyuus. Ana. Intaalli beektaa? Maal isheenoo maanni? Maal taate isheenoo ammoo? Nuun taatu guruppii kanaaf. Garima kanaaf taatu intalatti. Mana keenya diiguu dhufte laa kun. Diigde malee. Si hundee buqqifte socho'ee jira manni kee sitti hin beeksisu malee. Amma maaliif waliinaa isa jennee? Maal? Qormaata qormaa irree. Qormaata illee tokko namni illee ala nama qormaata. Iskoolaarii tokko sitti illee hin gaddi. Isaan kanaan jira amma. Iskoolaa irra jirta? Ani si adeemu irree mana kiraayii qabata jedhee ilaali. Mucaan kun hin maraate guyyaa. Maal duraan fayyaadha? Maali banna faazariin naa barreessaa jira qofa. Maali kana laaltu koo gisee dhibba. Gubanne buteenya kana biratti. Maal? Maal oomishee gabaayis nyaati. Maal taate? Anuma dhaggeeffadhu gaa dhumee fixee submit utuun gochuu fedhu jechuudha. Seeni. Oye. Bilbila keessa kana keessa waan jiru haa? Hin jiru qaba. Gaadhi. Maal jeeqna? Yaa Waaqayyo fayyaa matti Maal jeeq? Waan maatii kee nuti jira sun. Ana nama nuree kan nureeffate. Maal waa rabbii lafii kaayii sammaa. Manaa bite. Maalati yoo nama keesse? Laali. Hin maraatiin maal ta'e mucaa? Abbaa meeqa barbaadda? Maali naa bitin jedhee. Abbaa meeqa barbaadda? Qarshii shanii sadii nagaa naannoo. Karuma sadii naa biti. Anoo faazariin ol arginaa naan jedhe. Hin dhufaa asii hoteela maal maal? Si biteera. Si gale. Waaqumti si eebbisu. Kottume. Kottume. Ana Waaqayyo si eebbisu. Sun waaqayyo si eebbisu. Waaqayyo si eebbisu. Faazariin tokko kottu jedhaa jira kana telegiraamii irraa. Sibiraan dhagaa. Maali isin akkuma hiriyaa isin bilbiluu? Maa? Maa maal taate? Ani dhageen dallaa namaa jala ta'a wifi fayyadama. Natti barfate. Natti barfate. Turaa kaayii maaliin wajjin baana Eessa deemu? Wajjin baana? Eessa? Ani kan hin jedhu akkami Wajjin baana? Wajjin Maal baana? qabaatu koo filaalee? Si, asii Maal dhageen dallaa jala ta'a jira wifi. Faazariin bara taa'ee koo. Innuma kama yoo Laaqana nyaatanii? Laaqana Boodee boodee boodee. Si, laaqana akkasuma waan jira darbuufaa hin jajjara dhugaa si hin jajjara. Bakka amma akkasuma hundumtuu gara gara keessanitti deema nan deema. Ah, galgala immoo xuriinaa qaba lagarraa. Si, hin barbaadina. Galgala qofa lagarraa? Amma natti hin mijatu. Father is coming soon. Coming Father is coming soon. Deemaa jira. Deemtaa? Deem. Akkamii garuu? Na bareedee? Anumatti naa galle. Babbareechitu. Maal taate faazariin kabajee keessummaa Akka malee wanti kun dhoksaa qabaayee. Maal ta'a ilaali hiriyyaan isaa inni hojjeta. Adulaala riizoorti sana ilaalte. Hiriyyaan isaa sochii dhufa amma laal kun ilma akkasi gaafa jirani. Laal kan nama sadii isatti. Si. Maal asii goota? Iddoon intarneetii as ta'e? Maal iddoo? Mee maaluma dubbadhu waa'ee keessa maaluma jira? Maaluma cuftessa? Asilaa wifi kan barbaadu. Laakiin ana wajjin mucaa tokko tumsa mucaa isa wajjin baraan dubbatan. Wajjinis kolaanii wal isaa wajjin. Kolaanii. Atis asitti abbaa kee. Maal asitti godhuu sin asi? Ani faazarii dhufaa jira. Asitti hoo? Karaan cuccufame. Karaan cuccufame. Kiraawwatii kiraawwatii. Asii godhuu dhuftee? Nama ajaa'ibaan asitti na beeku. Nama guddaa. Ajaa'ibni ajaa'ibni rabbi tokko. Kiree yaa nama jennee? Yaa boonaa moo sabboonaa? Sitti mee bar boonaa bira immoo asirra dura ganama dhageetanii dura dhumnee dhugaatiin koo narraa bade. Amma nama nama cimaa nama cimaa. Haa maal ta'e? Nama cimaa. Jechuun namna? Ana biraa deema. Jechuun lafa dhandhu illee hin qabnu garuu. Maali? Manattis. Dhaabbatee gaana dhufu karaattis. Achuma baruma sannaan jedhe. Lafuma na deemtu lafuma na deemtu. Laakiin loloo si makee hin qabaanne akkasuma dhufu. Abbaba koote achuma na sadi baatee Hojii waaqayyoo. ija kan keessa cabsanaan jedhe. Hojii waaqayyoo. Ani suma eegaa jira malee ani waan ani sin harka jedhee. Humna gootee taari'a. Taari'a. Bilbili kee. Ayi amma sitti yaasuma teenya wajjin hin jennu. Suma manatti na qabe tosittis na qabe. Anu siyaasti si qaba. Maal akkam taate inni? Maal jira bilbili isaa kaamee naan jedha. Maal jedhee? Bilbili isaa tuna jedhe. Jedhee. Maaluma turtee laata isheen. Eenyu ishee? Ha? Faazariidha. Saala jijjiirtaa dhuma isaa jiru. Ani koo faazariidhaaf maazarii wal harkaa fakkaatu baay'ee waan Ani jaalladha. Ani kan naan galle. Eenyu gosa sabii? Eenyu si beeka? Baay'ee abbaa koo. Faazarii. Amma Salphinuma keessan. Bilbila keessan. Salphinuma keessan. Ana koroo jijjiiruu isa. Haa? Maal akka ta'e yeroo baay'ee warri isaanii wanni qaban na wajjin akka inni deemu jaallatan. Yeroo baay'ee iddoo taane sirriisa. Maal bilbilli faazarii didaa jira. Bilbilli isaa naa hojjechuu didee. Kamti iddoo namni Dimara bitoon. akka namni tokko iddoo tokkotti na. Reegan qabu jiraarsi bilbila. Si bilbila rakkoon hin jiru. Inni badina si kan hin qaba kaardii abbaa hidhee jedhee guute. Ay, yo koo qabu. Sanaaf ta'e sanaa kan jaallatee na bitee na fitanis. Qabu no. Hiika. Hiika maa wal qorraa? Goo kan keessa bilbilli hin didee? Kan keessa hin didee? Ani gaafa dubbadha gaa. Ani beektanii akkan soban dubbadha. Ani afaan kooti guyyaa tokko sobii bahee hin beeku. Dhaggeeffannaa sirriitti gurra keessa kaasaati jechuudha. Ani dubbadhee man biraa wanta fedha kan na beelame kan na beelame maafan soba. Asitti mu? Maal eenyu haasoo kee maal? Taliilee. Taliilee. Taliilee tam isheen. Maali? Dhiira moo dubbadha? Taliilee gaafa jettu taliilee. Taliilee. Intaluma kee intaluma keeti. Ani hin amanu. Intaluma keeti. Bilbicha natti himi. Maali beektoo? Eessaa fudhatte bilbila? Jaartiin qabuu naan jennee inni hin baanee gadi. Bilbila kee hin baradhee irraa fudhate gaa. Bilbila. Ati hoo ati hoo? Maal? Faazariidha. Faazarii egaa jiraan. Faazarii? Dhugee wajjin to'a sabna laata. Maali faazarii? Taliilee. Du'a sabnu beet. Kan koma maal chaawwateen. Ati maal dhufte na Gara Ani immoo nama guddaa. Namni guddaan kan kee maqaan qabu eenyu? Namni guddaan taliilee akka taliilee na beellamee jira. Siis taliilee si beellame? Eeyyee. Namni guddaan ati jette ishee. Hin beektu. Taliilee. Hin beektu. Maalidhaa wanti isaa akkamii garam garamii hojjechi? Isin lachuu taliilee si beellame? Maal Ani isa kan koolii kan samarti hin beekan. Ani amanu qaba. Siis asi si beellamte sa'aatii wal fakkaata. Siis. Asumatti. Haala kottaa na jedhu bilbila isheen ergite. Maali isin gowwoomsitee bara? Isintu kana na godhe. Maal asii godhan? Isintu kana na godhe. Maalidha isin gowwoomtan garuu? An dura isinitti himee jira. Hin taatan isin akka akkamitti isin taphatti isin lamaan. Manatti miti. Ani waan hin jedhu isin qabu waan. Kan keedii siiti. Sila gaafa na koottidha. Mee maaloo gooftaa gosi. Ee kiyyamoo kiyyamoo. Sochi dhageenyaan kee maal ta'e? Dubbachuu eega garuu. Baafachuu mooyyela. Ati akkanuma haasofteetuma Amanu. asumatti akkas. Diddigee maal yoo ta'e waluma guurame. Maali? Bas. Maaloo dubbadhu. Maali isin moo? Maali isin gosa dhugaa isin hin jedha. Wanta battee wanta battee. Isinis taliilee kana godhe. Haa eenyurree kana godhe. Eenyurree fiigaa dhufedha. Qarshii jechuudha. Qarshii taatee geejjiba keessa kan. Chaarjiin qabu kan naan jette bilbila ishee isheen sarraa fudhachuu. Intala diimtuu akkas barbaadu san dabarsee sii kennaa ree. Gaafa ni dhagahi. Maalumaafu. Dhagahi kan gaafa ni mee sitti himu ol utaalte ol kaaste ol hin kaasin gad deebise naan Ani keessa dhaggeeffadha. Salphatti. Usadii salphanne. Amma dubbatiin amma. Kana kan godhe Dubbatiin asiidha. Agartanii agartanii. Eenyu taa taphatanii sarara fuulduraa. Baay'oo. Waaqayyo hojii ishee akkasitti kan baadha akkasitti lafarraan deemina daragii. Garuu Ol Deebisi qaamaan ol olumaan baadha. Deebisi baadha. Oduu dhiisii keessaa. Egaa mee obboloota koo waan hundumarra obbolummaa fi hiriyummaa caalaatti wal ga'uun baay'eessa ture. Kanaaf hundumti keenya yaada mataa mataa keenya irra deemnee nu fuutee deemtee boodatti nu nattu. Kanaaf kana booddee maqaa dhugaa kan jedhamu of eegnee isheen qomoo eenyuuti nama kabajimoo maatii akkamii keessaa dhalatte jireenya akkamii jiraatti amallee ishee akkamii hunda jedhamu qorannee dhugaalaallee gochuu qabna. Galee ree amma nama jireenya isa jireenya waa meeqa jira beektanii yeroo keenya kana keessa. Ana na keessaa bahuu dide. Amma gaadis. Maaltu hin baane? Hiika na Kana keessaa booddee hundi keenya dhaggeeffadhu. Walii galee ree kana booddee Akka nu goote itti nu gootu waaqayyo hojii ishee haa kennuuf nuti immoo walii dhoksinu. Waaqayyo kan hojii ishee Haa kennuuf. Mee maalumaafuu kottaa deemna. Wallee Akka nu nyaannu? gootetti. Maal nyaanna? Biyyoo haa nyaattu.